Kana waa'ee moolidaa jedhamu deemaa jira. Mawlidni kun shari'aa keessa jira moo bid'aa waan guyyaa keessa haara'ee dhufeedha? بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummata dhugaa barbaaduuf, ummata haqiiqaa barbaadu, diin islaam daandii dhugaarra deemuu barbaaduuf, moolinni shari'aa islaamaa keessatti waan namni nafsiyyaa fedhii lubbuutii dalage malee jecha Nabi Muhammad irraa dhufee miti, jecha Abaabakir irraa dhufee miti. Isaanii godhuun isin dhufne, naa godhaa jechuun illee hin jiru. Bid'aa qulqulluu, bid'a mul'ataa, akkati gabbaatee manaa gabbaatee ifa adaa guyyaa agartutti kijiba akka kanatti mul'atuudha. Bid'a ta'uurraa moolinni diina islaam keessatti irkoo quraanaan qabu, irkoo hadiisaan qabu. Baarakallahu fiik. Haa ta'u malee, ummanni wanni ittiin of rakkise, bakki namni hubachuu qabe bakka kana, bakki namni hubachuu barbaachisu jaalala nabiiti malee moolinni quraanaaf hadiisa miti. Jaalala nabiiti jedha warri godhu. Jaalala nabiitu akkas nu godhe, nabiin jaallachuudha, nabii jaallachuun barbaachifamuudha. Nuti akki jennu, warra akkana jedhee hawaasa gowwoomsuun, warra akkana godhee dhiiraa fi dubartiidhaan ummata nabiin jaallatu, nabiin jaallattamoo hin jaallattu jedhee maqaa moolidaatiin nabiin jaalladhaa jedhee ummata gowwoomsuun kijiba jennaan. Akkitti jennu jecha rabbiin nu jechisiisa. Akkamitti rabbi jaallatan? Akkamitti nabiin jaallatan? Rabbi quraanaan akki jee: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Jedhi yaa Muhammad, ummata jaalala koo barbaadu akki jettuun, yoo rabbiin ka jaallattan taate na ordofaa jedhiin. Maal jechuudha dubbiin? Namni rabbiin jaallachuun nabi Muhammadin hordofuudha. Yoo nabi Muhammadin hordofe rabbi jaallateera. Nabi Muhammadin maaliin hordofan? Waan nabiin dalagu dalaganii, waan nabiin hojjetu hojjetanii, waan inni itti ajaje qeebalanii, waan inni irraa dhowwe irraa dhowwamaniiti nabiin jaallatan. Inni ofuma akkaataatti nabiin jaallatan tolfatan, daandiin kijibaa, daandiin quraana irra hin ta'in, daandiin lubbu gabban, daandiin gara gabban, daandiin dubartii keessa dhaabatanii harka dhawanii, namni gugurdaan imaamaa maratee dubartii waliin naqee, harka irra qabee, harka waliin naqatee dannasee sirbu kun, wallaahi wabillaahi watallaahi, kun nabiin jibbuudha malee nabiin jaallachuu miti. Haa ta'u, ummata wallaala biratti dhugaa fakkaata. Yeroo sheekotiin takka takka imaamaa maratee, uffata bareedaa uffatee, dubartii kana dura dhaabbatee, warri shamarran shakaaru, warri dhiiraa immoo rafaaru nabii jedhanii, gizee namni jedheen harka rukutee dibbee wal qabsiisu, sheexaanaaf karaa ta'e kun. Sheexaanni waan mirqaan akka kanaa jaallata. Dubartiinis waan nafsiyyaan sii bucuu taateef tanaan mokkoramte. Kun namni kana karaa godhe, namni moolida jedhee bid'aa, من حدث في أمر ديننا ما ليس منه فهو رد. Namni diina islaam keessatti waan ragaan qabne, waan nabiin hin hojjenne fide bidaa. Maaliif ta'e? Nabiin hin hojjenne, isaan biratti hin hojjetamne. Tayyib, yoo nabi jaallachuun ragaa sii ta'e, ati Abubakir caala rabbii jaallatta? Billaahi alayka, Abubakir caala rabbi taanta? Dubartii yoo taate immoo Khadiijaa caalaa nabi taanta? Jari sun maan godhiniif nabi? Abubakir maan godhiniif? Yoo Abubakir irraanfate, Umar maan godhin duub? Yoo Umar irraanfate, moolida kana Usmaan maan godhin dhiiroo? Yoo Usmaan yeroo dhabee Usmaan jedhe, Aliyyiin maan godhin? Khulafaa Raashidiin, warreen haasaan isaanii fudhatama, warreen nabitti achinaanan, warreen khaliifummaa islaamaa taraa walirraa fuudhanii islaamaa dabarsan, maaliif guyyaa takka dhaloota nabii jedhanii gaala dhiisi, sangaa dhiisi, idaan qomaan gorreen? Billaahi alayk, maa guyyaa tokko kottaa mee nabii yaadannaa jedhanii harka rukutin jarri sun? Dura jarri sun wallaala nabii jibbanii. Kanaafuu warri sirra nabiin jaallatu Abubakri, Umarii, sahabaadha. Nabiin jaallanna jettee maqaa nabiin jaallachuutiin moolida jechee waan diina islaam keessa hin jirreen biyyan balleessin. Akhiraatti itti gaafatamta, fuula rabbiitti itti gaafatamta. Baarakallahu fiikum.